Ani namanu baay'ee nama hin amansiisu. Dubbii miliqxee baate kana sheerii godhaatii wal biraan ga'a. Maal dubbiin akkasii kun? Namni isin asiin gaditti argitan kun faarfataa Girmaa Kuusaa nama jedhamudha. Baay'een keessan beektu. Baay'ee isa jaalladha ture. Baay'een isa kabajas ture. Amma garuu kan durii hojii isaa hundumaa dhokseen garaatti qabadheen taa'aa ture. Amma garuu obsuu hin dandeenye. Sababiin isaa guyyaan kan isaaf obseen taa'u natti gabaabbatte. Innis maal seetanii beektu? Kana dura faarfannaa isaatiin laphee xinnaaf guddaa saamee beekaaf wallaalaa harkatti fudhatee gola onnee namaa keessa jiraachuu erga eegalee bubbuleera. Faarfannoota isaa keessaa qulqullummaan maaliif badde? Furmaanni waan hundumaa durayyuu wangeeluma. Baaxadheen deema ulfina kee. Jira jireenyi. Ay nama gaddisiisa wanti bara kana. Caccabsee ba'e sabni Waaqayyoo. Nagaanuuf abboomii fi warreen hafanis itti guutaa. Inni duraa itti xinnaannaan amma immoo baay'ee tokko keessuma darbee nu daffaree jira. Ani erga faarfataa Girmaa Kuusaatii eenyuunuu hin amanu. Maal godhe warri jettan na dhaggeeffadhaa. Gurra keessan as qabaatii na caqasaa. Faarfannaa isaa hamma ammaatti laphee fi jireenya namootaa keessaa humna guddaadhaan dhuunfatee jaallatamummaa fi fudhatamummaa guddaa horachuudhaan jireenya namootaa gara mootummaa Waaqayyootti daldalaa nama ooludha. Ammas kunoo akkuma amala isaa faarfannaa albeema guutuu qabatee turtii ji'a tokko booda waldaa guutuu wangeelaa Finaansiitti eebbisiisuuf akka jiru oduun aagaa tokko nu qaqqabdeetti. Kanaafuu nama ergaan faarfannaa isaa dubbii Waaqayyoo irratti bu'uureffamee jiru, nama yaada Waaqayyoo faarfatuu fi faarfannaan isaas laphee dhalootaa gara mootummaa Waaqayyootti geessaa ooludha. Nama akkaataan jireenya isaa namootaaf fakkeenya guddaas ta'edha. Naamusaa fi qajeelfama jireenya isaarraa ni baratama. Maarree egaa anis gammachuu guddaadhaan aaga dhagahaa jedheetan dhufe malee hamminan ittiin waa'ee nama dibataa kana dubbadhu tasa hin qabu. Egaa Girmaa Kuusaa nama jaallatamaa fi nama naamusa kiristaanummaa gaarii qabudha. Dhugaadhumatti dhaloonni kun nama irraa baratudha. Yeroo hundumaa nama gad of deebisee amala kiristaanummaa agarsiisee Waaqayyoof jiraachaa tajaajiludha. Maarree egaa amantoonni hundumtuu baga nagaan dhufte ittiin jechuun simannaa ho'aa godhaafii isiniin jenna. Kun egaa Gonfoo Miidiyaadha. Miidiyaa keessan immoo subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa. Faarfataa Girmaadhaan baga nagaan dhufte si jaallanna si kabajna. Waaqayyo baraaf jireenya kee tajaajila kee haa eebbisu jenna. Wal argaan egaa guyyaa sana waldaa guutuu wangeelaa Finaansiittidha. Namni tokko irraa hafuun hin danda'amu. Akka irraa namne ammuma isinitti himneerra irraa hin hafinaa. Shalom. Yeroo gaarii yeroo dansaa qabaadhaa.